Ayyee ustaaza, itti fufa. Ayyee. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Eegaltiin maqaa Rabbiitiini. وعن خارجة بن حذافة، خارجة بن حذافة رضي الله عنه، ربي سرها جالته، قال نجي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، إرجمان الله نجي: إن الله أمدكم بثلاث، ربي نسين كنانيس صلاة، هي خير لكم، صلاة سنسني في الرجال خنتاتين، من حمر النعم، diddiimaa gaalaa sadaqaturra. قلنا وما هي يا رسول الله، yaa Rabbiin erge maali salaanni sun jennaan، قال nabiin ni الوتر، qarii salaatuudha, witirii salaatuudha. ما بين صلاة العشاء، jidduu waan salaata ishaa'iitiif، إلى طلوع الفجر، hanga fajriin bahutti salaata jidduu kana salaatamu ka witirii sanii. رواه الخمسة، hadiisa kana jara shananiitu odeeyse. إلا النسائي، نسائي malee. وصححه الحاكم، hadiisicha haakimilleen sahiiha godhe. Haakim hadiisichi kun sahiiha jechaanii jira. Garuu hadiisni tuqaadha qaba. Sanada isaa keessa inqixaa jira. وتابعه البخاري وقال ابن حبان إسناده منقطع ومتن باطل، متن اللين باطل جي. Kanaafuu sadarkaan hadiisaa daciif. Ayyee. وروى أحمد عن عمرو بن شعيب، آمني دي عمرو بن شعيب ترى، عن أبيه، عمرو بن شعيب أبا إسات الرا خوديس هالتين، عن جده، أبان إسا خاخرها خوديس هالتين، نحوه، fakkaatuma kanaati odeeyse. Fakkaatuma hadiisa amma dabarsinee kana odeeyse jechuudha. Ayyee. عن عبد الله بن بريدة، kunis tokkuma qaba. عبد الله بن بريدة رضي الله عنه، ربي سرى حاجالته، عن أبي، أبا إسات الرا خوديس هالته، قال نجي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaan Allahaa ni jeeje: الوتر، witiriin qarii salaatuun، حق، waajiba je. فمن لم يوتر، namni waajiba qariin salaatiin، فليس منا، nurraa hun taane, warra diin keenyaatirraan taane je. أخرجه أبو داود، أبا داود odeeyse، بسند لين، sanada laafaa taheen. وصححه الحاكم، hadiisicha imaamul haakimilleen sahiiha godhe. إسناده منقطع، sananni hadiisa kanaa munqaxii. Abbaan daawudii odeeyse, haakimilleen. Kanaafuu sadarkaan hadiisichaa ni kufa. قال البخاري منكر الحديث، bukaariin ammoo munkaraa hojeen. قال الحافظ في الدراية وإسناده ضعيف، sananni isaa kufaadha jeen. Kunis hadiisichi kufaadha. Witirii waajiba kan jettu kun sunnaadha malee dirqama waajibaa miti. Hadiisichi daciifa. وله شاهد ضعيف، ammallee hadiisa kanaaf ragaa daciifa tokkootu jira. عن أبي هريرة، abbaa hureyraatiirraa، عند أحمد، ahmadii biratti. Sunis daciifa. Walumaanuu kutan jirri. Sananni hadiisaa waan kufaa ta'eef jecha waajiban jennuunii jechu. وعن عائشة رضي الله عنها، عائشة ربي سرها جالته، قالت نيت عائشة: ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaan Allahaa waan taane jetti، يزيد في رمضان، ramadaan keessa ka ida'u taane, ka dabalu taane، ولا في غيره، baatii ramadaanaa kan tahin keessatti illee، على 11 ركعة، raka'aa 11 irra jetti. Rakkuma 11 ol nabiin ka ida'u hin taane. يصلي أربعا، afur salaata. فلا تسأل عن حسنهن، bareedina isiitirra. Irraan gaafatin afran sana akkam bireechee salaata. Waxuulihinna, dheerina isiitirraan gaafatin jette, ni dhedheereysa, afur afuriin salaata. Summa yusallii arba'an, eegan tanaa isa afur salaata. Falaa tas'al, hin gaafatin, an husnihinna, bareedina isiitirra, waxuulihinna, dheerina isiitirra akkaan dheereysa. عن سؤال ذلك إما أنه لا يقدر المخاطب ولا مثلي، فأي حاجة له بالسؤال. Akka isaati dheereessuu silaan dandeessu, dheerina isiit irraan gaafatin. Bareedina isiitis akka isaatti bareechuu hin dandeessu, irraan gaafatin. ثم يصلي ثلاثا، eegan tanaa sadi salaata. قالت، ni jette عائشة عائشان، قلت يا رسول الله، yaa ka Rabbiin ergeen jeen، أتنام قبل أن توتر؟ Sa osoo qariin salaanne dura raftaa, yaa nabii Rabbiitiin jeen jette Aishaan guyyaa tokko. Raafuuf kaanaan. قال، nabiin ni jee، يا عائشة، yaa Aishaa، إن عيني، ijji tiyya lameen، تنامان، ni rafani. ولا ينام قلبي، qalbiin tiyya raftu. متفق عليه، irra walii galaadha. Ayyaduu hadiisa kanaan keessatti qalbiin isaanii hin raftu. Ka qalbiidhaan bira jira waan ta'eef jecha numa salaataa keetumaan salaata jechuudha kanne. Hadiisichi kaan ammoo hanga ganama aduun itti baatee aduun gubiinsi lafaa kaaftutti ganama rafan kan jedhu hoo, sun fajriin ijaan beekama. Nabiinis ijji tiyya ni rafti jee, gaafas iyyumaatu rafee jan. وفي رواية لهما، oduu isaan lameeniif taate takkaan keessatti، عنها، isirra، كان يصلي، nabiin salaata، من الليل، halkanirraa، 10 ركعات، raka'aa 10 salaata. ويوتر، qariidha godha, qarii salaata، بسجدة، sujuuda takkaan. Sujuuda takka jechuun raka'aa takkaan. ويركع ركعتين، ruku'a lama, hayyee raka'aa lama salaata. ركعتي الفجر، raka'aa lameen fajriidha. فتلك، sun، 13 ركعة، walitti raka'aa 13 jette. Walitti raka'aa 13. Ta fajrii san itti ijaamne, ta fajrii sanii waliin raka'aa 13. صلاة الليل مثنى مثنى illeen salaanni halkanii lama lamaani hanga feetetti oofta kan jettu riwaayaa tanaan qayyadama. Ayyaa sharra namni haala nabii beekuu danda'u hin jiru. كأنه ينام بعد الأربع ثم يقوم فيصلي الثلاثة، وكأنه كان قد تقرر عند عائشة أن النوم ناقض للوضوء، فسألته فأجاب بقوله: يا عائشة، إن عيني تنامان ولا ينام قلبي، دل على أن الناقض نوم القلب. Hadiisni kun wanni nu qajeelchu wudu'a kana nama irraa diigu hirriba qalbiitiya. وهو حاصل مع كل من نام مستغرقا، nama hirriba keessa kutee rafetti argama kun. فيكون من خصائص أن النوم لا ينقض وضوء صلى الله عليه وسلم، nabii keenya wudu'a isaatillee hirribni jalaan diigu. واستدل بهذا الحديث وبحديث ابن عباس أنه صلى الله عليه وسلم نام حتى نفخ ثم قام فصلى ولم يتودى. إن الأنبياء تنام أعينهم ولا تنام قلوبهم. Anbiyaan cuftummaan isaaniitu hayyee ijji isaanii ni rafti, qalbiin isaanii hin raftu. اعلم قد اختلفت الروايات عن عائشة في كيفية صلاة في الليل وعددها، وقد روى 97 أيه مال مقونا خنا. وعنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، أيها شمر راودي فمي أيها شأني جت، نبي ربيني تهجتي، يصلي من الليل، halkan irraa ka salaatu ta'e، 13 ركعة، raka'aa 13 jette. Reefa immoo raka'aa 11 irra ni da'u jette. Raka'aa 13 salaata si jechuun isiidha. Raka'aa lameen subii sanitti hizaabuudha ka fajriidha. Takka raka'aa lameen salaata halkaniitiin banatan. Ka salaata halkaniitiin banatan sanitti lakkooyte jan. يوتر من ذلك، sanirraa qariidha godha، بخمس، shaniin. ولا يجلس في شيء، waa takka keessatti hin taa'u، إلا في آخرها، booddee isii keessatti malee. Waluma dhaabanii bakkatti shanan fixuu ni danda'amaa jechuudha. Attayyaata kan teenye jidduu attayyaata hin taane walumaa galatti shanan bakka takka fixuunis ni danda'ama. Guutuu isii fixuunis ni danda'ama. Lama lamaan salaatuunis ni danda'ama. Afur afuriin salaatuunis ni danda'ama. Bakkuma takkatti attayyaata tokkoon guutuu rakaa hunda walirra fixee irraa bahuunis ni danda'ama jechuudha. وعنها عائشة قالت نيته من كل الليل شوف ملكني الراهو قد أوتر رسول الله صلى الله عليه وسلم هاي نبي ربي قري صلاته تجرا وانتهى وتره إلى السهر نجه هاي وترين إساء بكا أبرو سنتجه إلى السهر يرو أبرو داتتجه يرو أبرو سنتجه yeroo hiraabaa jechuun obboroodha jechuun yeroo hiraabaa sanitti gahe witiriin isaa. أن وهذا الحديث بيان لوقت الوتر وأنه الليل كله من بعد صلاة العشاء. قد أفاد ذلك حديث خارجته قال الوتر ما بين صلاة العشاء إلى طلوع الفجر. وقد ذكرنا أنواع الوتر التي وردت في عشة ضوء النهار. أيه أما أنت ندوى نبي كينيا عليه الصلاة والسلام yeroo hiraabaa san hiraabni ittiin dhufne haala inni rafaa tahe malee riwaayattu jira kami jennaan qubeela saharii yeroo hiraabaa yeroo obboroo sanii duratti waa xiqqoo jechuudhaan qayyadamaa jenna. Nabi yeroo san xiqqoo hafuura baafata salaateeti. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص عبد الله بن عمرو بن العاص قال نجي رضي الله عنه ربي سرها جالته قال نجي قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم ارجمان الله ننجي يا عبد الله يا عبد الله ننجي لا تكن مثل فلان أكابلون تهيا كان بلون سنت يقوم من الليل الكن دابته خصلاته فترك قيام الليل دابنها الكنيسة ديزي أكسنتهني متفق عليه الرولي قلادا. مثل فلان قال المصنف في الباري لما قبل تسميته في شيء من الطرق وكان إبهام هذا القصد للستر عليه نمت خنا مكا خن دبتنيف إسر ستر ما في دل الحديث دليل على أن قيام الليل ليس بواجب. حديثنا الكن دابته واجبا متي چرن نكجلج إذ لو كان واجبا لم يكتفي لتاركه بهذا القدر سلانما واجب ليس قدري تناني فينغه هاي يتان أكابلون تنجيت مندي سيجو نبين إتاتا رخايا تكا نمتشي كافر أجيسا جيوتي ملي أيه كأنه يزم أبلغ زمن وفي استهباب الدوام على ما اعتاده المرء وأنا أدا قدتني رتي زلالم تروتو برباچي سادا خير من غير تفريط حساب أبوهم ملي رتي جيچنو كجيل جديس تچيغا. وعن علي رضي الله عنه علي ربي سرها جالته قال نجي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ارجمان الله نجي اوتروا قري صلاة يا أهل القرآن يا ور قرآن التدلقوا يا ور قرآن التدلقوا فإن الله ربين وتر في فوق قريدا توكيتشا يحب الوتر قريدا جالتا قري صلاة دا. رواه الخمسة جرشنني توديسي وصححه ابن خزيمة ابن خزيمة لين حديث خنا صحيح يقول حديث دي وقد صححه الشيخ الألباني رحمه الله إمام الألباني لين حديث صحيح قد تجرى حديثني بريدادا. المراد بأهل القرآن المؤمنون أهل القرآن يجون سفة ما مؤمن توتمتبانا لأنهم الذين صدقوا القرآن والقرآن رقوم سيتي ثاني وخاصة ما يتولى حفظه إنما خبتيس نما حفظي سامو نما حفظه حالا دخولا أوليا دون نمني بابا خنا خيسي سينو إسا ويقوم بتلاوة ومراعاة الحدود هاي خرابة يجي سكرو في حديث أحكام إسا إيقتودان. هاي عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اجعلوا قدا Aakhira salaatikum billeyli, booddee salaata keeysan ka halkanii godhaa, witran qarii godhaadha. Salaata halkanii kana booddee isaa qarii godha. Muttafaqun calayhi, irratti walii galaadha duuba hadiisa kana. Hayyee. وعن طلق بن علي، طلق بن علي رضي الله عنه ربي سرها جالته، قال نجد وطلق سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم ergama Allaatii kajawaalateen laa witiraani, witiriin laman jiru, fi leeylatin, halkan tokko keessatti. Rawaahu Ahmad, Ahmadi odeeyse, wathalaasatu, jarri sadeen illeen. Wasahahu Ibnu Hibbaan, hadiisa Ibnu Hibbaan illeen hadiisicha sahiiha godhe. Laa witiraani, witiriin laman taane, fi leeylatin, halkan tokko keessatti. Rawaahu Ahmad, Ahmadii odeeyse, wathalaasatu, jarri sadeenillee, wasahahu Ibnu Hibbaan, Ibnu Hibbaan sahiiha godhe. عن أيوب بن كعب، أيوب بن كعب قال نجدو قال كان رسول الله، عن أبي بن كعب، أبي بن كعب رضي الله عنه ربي سرها جالته، قال نجي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaan Allaha ni tahee je, ergamaan Allaha ni tahe, yuutiru ka qarii salaatu ta'e, bisabbi isma rabbikal a'la, sabbi isma rabbikal a'laa kanaan ka qarii salaatu ta'e. Rakaa duraa keessatti bisabbi isma rabbikal a'laa, sabbi isma rabbikal a'laa kana ka qara'u ta'e. Qul yaa ayyuhal kaafiruun, rakaa lamaffaa keessatti qul yaa ayyuhal kaafiruun, ji'i yaa kaafirtoota jechuu kana, suuraa qul yaa ayyuhal kaafiruunaa kana ka qara'u ta'e. Qul huwa Allahu ahad, rakaa sadaffaa keessatti Rabbiin tokkicha ka jedhu kana, suuraa kana ka qara'u ta'e. Rawaahu Ahmad, Ahmadi odeeyse, wa Abu Daawud, abbaan Daawudilleen, wannasayyu, Nasa'illeen, wazaada, ni ide, walaa yusallimu illaa fi aakhirihinna, booddee isii keessatti maleen salaammatu jechuudha ide. Rakaa sadeen bakkuma takkatti salaataa. Akkasittis dhufte, lama salaatee salaammata baafatee takka kophaa salaatuunis dhufte. Wali Abii Daawud, abbaa Daawudiif ni jira, والترمذي، ترمذي في اللي نحوه، فكاتمان كنا، عن عائشة، أيها شرة، وفيه، achi keessatti، kulla suuratin fi raka'aa, suuraa hunda rakaa tokko keessa akka qara'u ta'e. Rakaa tokko keessa akka qara'u ta'e. وفي الأخيرة، rakaa boodaa keessatti، قل هو الله أحد، قل jiin، هو Allahaan, inni Allahu Allahan، ahadun tokkicha, suuraa jettu kana ka qara'u ta'e. والمعوذتين، suuraa majenfatoo lameenillee ka qara'u ta'e. Booddee isii keessatti majanfatoo lameenillee ka qara'u ta'e nabiin Rabbii jetteeti ibsite jechuudha. Akka kanatti ibse. Hayyee, ni gaha jechaa jiranii. Maashaallah, Rabbi nurraa haa qeebalu inshaallah. Hayyee, jazakumullahu khairan.